Oduu keenya itaanutti dabarra bulchiinsa sablammii Oromootti qophii fi haaldureewwan baruuf barsiisuu bara 2016 xumuramuun manneen barnootaa hundatti barnoonni eegalameera. Abdii Irranaa dabalata qaba. Bulchiinsa sablammii Oromootti qophii fi haaldureewwan baruu fi barsiisuu kan bara barnoota haaraa 2016 xumuramuun barattoonni barnoota isaanii haala ho'aa ta'een jalqabuun ibsame. Bulchiinsa sablammii Oromoo magaalaa Kamiseetti barsiistuu mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa kan ta'an Aadde Ayinaalem Taaddasaanis akka ibsanitti barattoonni yeroo boqonnaa isaanii xumuranii haala ho'aadhaan barnoota isaanii eegalaniiru. Nutis leenjii fudhannee harcaatiin osoo hin uumamin hanga xumuraatti barnoota isaanii akka hordofan cimnee hojjennas jedhaniiru. Barattoonni barnoota irraas turanii waan dhufaniif yeroo ammaa kana seenummaan kan seenaniyo dabaree lama qabna. Dabaree lamaan keessa tokko keessummeessa irraa inni tokko immoo sa'aatii booda irra kan dhufan keessa. Wanti fudhanne keessa tokko barattoonni galmaan hundi isaanii hanga dhumaatti akka nuti turaniidha kan gochaa jirru. Kana gochuudhaaf immoo ga'een maatii jira. Ga'een barsiisotaa hooggantootaas kan jira waan ta'eef isaan immoo waliin qabanneeti galmeen kana kan galmeessine. Bara kana lakkoofsichi dabalaatti kan deemu bara kan. Isaan kana immoo hanga waxabajjii dhumaatti hin tursiisnaadhaan kan maatiidhaanis walii galaa hojjechaa jiru. Kana immoo gochuudhaaf ga'een ga'uun barbaachisaa jechuudha. Barattoonnis kaka'umsa guddaadhaan gana mana barnootaatti akka dhufaa jiran nuuf ibsanii keessumaayyuu immoo barattoonni umriin isaanii barnootaaf ga'e dhibbeentaa 100 ol galmeessuun akka danda'ames eeraniiru. Yeroo ammaa kana fudhannu keessa yoomi kan jalqabamuudha kan jechaa turan yeroo galmee galmeessinus amma immoo erga galmaaniin booda haalli dhufaatii isaaniis haala gaariidha kan jiru keessatti barattoonni nuti kaleedha kan hittinnee eegumsarra waan turaniif haala gaariidhaan kan dhufaa jiranii qophii dabtara maali guuttatanii hundi isaaniitu barattoonni kan argaman as keessatti jechuudha hundi isaanii. Barattoota kutaa tokkoffaa yoo ilaallu keessatti karoorri nu kenname dabaree lachinu afaan oromootiif afaan amaariffaatiin 252 nu kenname nu garuu kan galmeessine 442% 167% yoo fudhanne keessatti jechuudha. Akka magaalaa Kamiseettis qophii dursaa irraa eegalee bara barnoota haaraaf hojii guddaa hojjechaa turuu itti aanaan itti gaafatamaan waajjira barnootaa magaalaa Kamisee obbo Abduu Ibraahim ibsaniiru. Ji'oota gannaa keessa manneen barnootaa haaromsiisuu daree haaromsiisuu gabatee haaromsiisuu akkasumas immoo sirna barnoota haaraa wajjin walqabatee barsiisota wajjin wantoota tokko tokko mari'atu isaan kana kanarra kan turre. Barnoonni jalqabuu isaatiin walqabate barattoonni miira ho'aadhaan gara mana barnootaatti dhufaa jiraachuu isaaniis eeraniiru. Barattoonni kutaa tokko amma 80% jiran manneen barnootaa hunda irratti haala ho'aa ta'een kan gaggeeffamaa jiru. Kutaa tokkoffaa irratti parsantii 100% galmeessaneerra. Galmee karoora karoorfamee ol yookiin karoora gubbaa irraa gadi nuuf wal bira qabnee ilaallu. Rakkoon kitaabaa bara darbe tures bara kana akka hin mudanneef kitaabota hedduus gana mana barnootaatti raabsiniirras jedhaniiru. Kitaabni rakkoon xiqqoo kitaabni maxxanfamee dhumuu irratti rakkoon jira ture xiqqoo bara darbe irratti akka bulchiinsa magaalaa kan ta'etti faraqaa waliin maali kun afaan lamaaniin kan jiru afaan barataan afaan oromootiin baratu jira barataan afaan amaariffaatiin baratu jira isaan afaan oromootiin baratan kitaabni hamma ta'e bara darbe raabsamee fi jira bara barnootaa 2015 irratti gahaa ta'uu dhabuuf raabsamee jira kan bara darbe hin qaqqabne barattoota. Afaan Amaariffaatiin barataa irratti ture isaan amma ammaa dhiyeenya kana bara kitaaba 13 ol gashineerra kitaabileen sunis amma gaa har'a beewwan kilaas waan jennee erga jalqabne kitaabileen kun kan raabsaman ta'a jechuudha kitaabni amma gama hundaanuu dhiyaateera. Itti gaafatamaa qajeelcha barnootaa bulchiinsa sablammii Oromoo kan ta'an obbo Abduu Ahimad yeroo isaan manneen barnootaa irra socho'uun haala jalqabbii barnootaa bara 2016 ilaalan bilbilaan dubbisuun haala qabatamaa manneen barnootaas nuuf ibsaniiru. Akka bulchiinsa sablammii Oromoottis qophii dursaa garaa garaa hojjennee bara haaraa kanatti baruu fi barsiisuu haala gaariidhaan eegalleerras jedhaniiru. Mi tokkoffaa mijaan manneen barnootaa eegsisuudha. Bu'uuraa manneen barnootaa haala taasisuudha. Kan qulqullaa'u kan qulqullaa'uudha. Kan suphaa barbaachisan suphaa gochuuf teessoo barataa suphaa gochuuf gabatee gurraacha halluu dibuudha. Isaan kan hojii qophii dursaa keessatti hojiilee hojjetamanii oromoos hojjetamanidha jechuun hin danda'ama. Manni barnootaa hundura deemee mirkaneessuu dhabus bakka hin deemee hojiileen qophii dursaa amma fakkeenya barumsaa haaromsaa irra hin jira. Kamisee magaalaa keessatti sochii guddaa godhanii yeroo barsiisoo jalqabaniidha. Mana barumsaa irratti. Akkuma beekamu galmee barnootaatiif hirmaannaan hawaasaa cimaa waan ta'eef caasaa hanga gandaatti gadi buusnee hojjenneen hojiin milkaa'ina qabu hojjetameeras jedhaniiru. Galmeen barattootaa beekamaadha. Hirmaannaa qaama hundaatiin warri baratoota gahee qabanii caasaaleen gandaa gahee mataa isaanii qabanii caasaaleen gandaa keessummaan barnoota hidhata walitti uumanii barattoota akka magaalaatti qaxanaa jiranii akka baadiyyaatti immoo.
gotiko biran garen soma sani maka dati basani yang kandani maka dati basani se kandani sani garen soma sani chasatu kabodu fadara mana berumsa halasani indir miki mekara wotar sani chasani reka masan kurati barata kabate kena musakkan ufutu dapu tati ngerenjira kanani gua kabese kare chindan dami.